Gaafa silaa qaroomni ardii Afrikaadhaatiif keessummaadhaan kan ummatoonni ulaagaa hawaasummaadhaatuu hin guuttatin jaarmaa sadee isaa caafatee sirna gadaadhaatiin buluudhaan ummanni Oromoodhaa hangafummaadhaan maqaa dhawama. Eega sirni gadaadhaa laaffatee gitni bittaan Amaarsaa Malkanyaadhaa dirmachuu warra bahargamaatiif dabalatee ummata sabboonaa kana maanaqoo gabrummaadhaa mormakkaa'ee booda ammaas barri marmaaree jaarraan lakkaawameeti jira. Ummanni Oromoodhaa baroowwan danuu kanaas taatu jaarmaa siyaasaadhaa hanqabsoo isaa saligee fi wayitti baasu heluu baatullee takkaa duwida isaa shiireessee bitamee hin beeku. Wallo keessatti lolee akka biyya isaatii bahu godhameeti ture. Shawaa keessatti falmatee dachii isaarraa buqqa'eeti ture. Arsii keessatti fincilee harmaa fi harka fafaawee murameeti ture. Calanqotti lolee qalameeti ture. Fuullee adda addaatti fincilee ajjeesee du'eeti ture. Irime, Diego, Irime, Alberto, Irime, Leati. Irime, Babaco, Irime, Yacoco, Irime, Leati. Gaafa Calanqoo. Aduun ihan ooltuu tee bariin ooltu yeroon amma jirti taasisuun bira deemtu amma guuluu malee shirfilleen jettu sakantiidhaaf illee dhibboo dandeebitti. Baatiin naanneetti barri marmaaraa jaarraataan guutuu bara dhibba duraa oduu qaba dhiyoo seenaa dirdabeera. Barreessuullee baatan gaafa baratanii hasabuudhaaf baatan hayyuu yaammatanii abaabuun Oromoo waan seenaa gaafasanii hin daganne takkaan numa dabarsanii ilmaan isaanii. Akkaan hubadhettuu walaloo isaaniirraa faaruu qotiyyoodhaa ta'u gaashanirraa darashii kaabaa shobboo uudaatirraa dirmammoo mirriisaa dheynaqqoo geeraraa oduun qaba dhiyoo seenaa dirdabeera. Gaafatti Calanqoo qawwee qosaan ta'e aara qawwee sanii hurree roobaan ta'e wayyaa afaan qalloo wajjin gallaan ta'e jeejaarsi dhiiraa kaafee du'arraa baay'ee anaannatee hoggaa hin seenaa waan isa mudate. Calanqoo xaliidhaa lafee bobeeysanii laata eessa geessan daaraa lafeessanii lafeen daaraan qabduu daaraan barbaadini dubbiin lafee galtee mooji galataanii jeejaarsi kunis daran laaleessatee gaafatti Calanqoo cayisan yaadate. Gaafat waan jiru ammumaan argame nadhiisii aabboonuu eegasii uumame gaafatti Calanqoo manguddoon naa hime Calanqoo xaliidhaa ahaa qonnaadhaame sirni abbaa gadaa bikkitti dhabame. Odaan Oromootaa bikkitti murame abdii walabummaa bikkitti dhaame mormi Oromootaa bikkitti haamame asi gaadirreen sun dhiigni Oromootaa bikkitti dhimame. Sabbeeti fuudha malee gadi daalanni biyyoleessi gaachanan qabu. Useetumaan kudura malee sabbeetiin neema malee diinaa wajjin garaa walitti fayyaaduun qabu. Oromoon durii isaa abbaa biyyaa ture abbaa Oromiyaa abbaa mirgaa ture if bulchuudha ture sirna gadaa jaare gaafa sirna gadaa gaafa bilisummaa walqimuun hin turre hundee walabuma namuu dandeeyyiidhaan madaalaa iyyaamamaa angoonis filmaataan qondaalli muudama. Abbaan bokkuu abbaan biyyaa mataan biyya tanaa ummataan filamee mootummaa hooggana yeroo isaa fixee siree irratti hin didu karaarraa hiikaa fi kan sabni muudu. Oromoo gosaa waliin caalu sabummaa isaa malee naannoo waliin filu dandeeyyii isaatii kan isa madaalu. Gaafas amantiinis yoom adda addaa gaafas amantiinis yoom addaan dullata takka amantiin isaa waliin waaqeffata. Gaafa sirna gadaa sirna dimokiraasii abaaboon keenya sun Oromoon gaafasii rakkoon qaban turan rakkoodhaaf hin uumne lafti Oromiyaadhaa tan cobxu hin guune shanan gannaa dhiisii tabonaa hin caamne dachii qotee dhiisii beeladaa horsiifatee firii mukaatiin ni waara guurrate
masaanuun isaanii hanuma laalanii bosonaa fi laggeen albuudaa isaanii durooma oromootaa quudhuudhaaf daddidanii hiyyummaa isaaniitiin wal maddii qabanii badhaadha oromiyaadhaatti hinaafanii sobanii qeenfachuuf jabetti yaadanii jaarma oromootaa gobuu dadhabanii ifirraatti duulan eeboo qabatanii. Oromoon goototaa hamoo hameen galle maalummaa Oromoonuman beeyne malee ittiin duulan silaa hanni gunatan malee takkarreellee lamarra sadiis ji'aa hundaanuu asiis achiinis matayyaanis tahee birmachuu wajjinis Oromo duuruuf hordaa buqqaasanii caphaniiti galan qaanyee mudatanii Oromtichi arjaa kadhatanii dhiisii beekeen namaa laata nis gamna Oromoon obsaas ni guddata naman tuqu malee hin oggolu tuqan oggolchee dhorkata ragaa dubbii sana isaan ni beekan seenaaf dubbata Oromoon duree isaa isaan caala qaba kanaaf hundi isaanii xiyyoomsuuf gaggaba Oromoon quufaadhaa isaan ni goranan kanaaf marti isaanii ilkee ciniinnatan Oromoon hin tuquu isaan tutti duule Oromoon hin dheyne isaan tutti duule hamurrutta'ummaas isaan ammallee Oromoon hin dheyne isaan tutti dhufe warra dhufe keessaa wayyabni isaanii karaa irratti hafe warra dhufe taatu hiyyoonni takkaa rafe sammuun beelan baane qochuma isaanii garaa qofaa quufe. Sabteeti fuudha malee gatii jaalanii diigalee sigaachan qabu. Seetumaan kubla malee gateetii neema malee diinaa wajjin garaa waliif fayyaaduun qabu. Oromoon Oromoo isaanis isaani masaanuun Oromoo gara jabaatanii nyaata ittiin uumee busaawaa daran laalan miilli namaa nama fakkaatanii gochi isaanii immoo gulgullee daran namni nama ta'uun namuma qabaatu nama hin ji'uun wallee nu guttu warri qarrinfoodhaa hafoon namaa nyaatu dhiiga dhiibduun balaa nama qeensatu warra miilli isaanii osoo dachiin jirtuu namarra ajjatu warra jechi isaanii harka isaanii daran dhiisee nama laalisu harraaqni isaanii lafee nama cabsu qaamni xoolaqiidhaa miilli isaanii lama hangullaan bineensaa qaamni gubbaa nama uumaan akkanaatiin isaan kun eenyuma isaan jecha amaara kannaa miti yoo hin hooma haleen irraa isaan isaanii kun warra nama gafu Oromoota dhiisii warra suukan lammi isaaniitiifu isaan jecha amaara kannaa miti isaan je'ee maatiin dheessaa miti yoo hin hooma haleen irraa Oromoota walloo isaan hagate wadhatuu mastaawut turee fi haati Oromoota shawaa hamooraa gullallee naafa takka malee isaan haqadha Leeqaa qellanii fi hidhiluu abbaa boor isaan hadiigee maasaraa abbaa jira dargaggoota baalee harkarraa ciree dubartoota arsii harmarraa muure isaan aanolee hafa keessi haadhe booddee maayyirrattis haniqan fiiganu iman battuddee qarraa hannu baqqalan gaafatti calanqoo abbootii Oromoo bikkitti gorra'an calanqoo xayiidhaa dirree tana kun bikkitti du'a'an dirreen kun haayimtuu waan isaan nu godhan seenaa taatu malee hin danda'u isaan jecha maatiin oolaa miti maal yoo hinoo haleen irraa masaanuun Oromootaa bineeyyiin akkanaa isaan waan hin dindeeyna maaltu gaaja'anii naftanyaadhaan baana maaltu gaaja'anii naftanyaadhaan baana. Sabteeti fuudha malee gatii jaalanii diigalee sigaachan qabu. Seetumaan kubla malee sabteetii neema malee diinaa wajjin garaa waliif fayyaaduun qabu. Dirreen seenaadhaa sun dirreen gootowwanii dirreen murtii guutoo dirreen deeynasanii dirree kana kun calanqoon baananii asii bar abbootiin kumaatam ta'anii bikkiitti lolan roorroo biratanii eeboodhaa fi seeysiin wajirraan a'anii kun osoo harca'uu gubbaa utaalanii afaan madaafaallee subbaan xiqqaalanii bikkiitti dhuman lafee harcaasanii dirree kana kun calanqoon baananii kunneen tun hunduu jalli lafeessanii haadii ooyiruu keessaa dhagaa dhafeetanii mee haadhaaf ilaala ajiibba oromtichaa abbaa keessanii biyyeen nyaachuu fiddee lafee gaafatanii Oggaa habaleedhaan mormi shalabamee oggaanis eeboodhaan cinaachi diramee oggaa mana shirin mormi mogolamee oggaanis madaasaan foonsaa hishifamee dhiilli isaa hooka gaafas naqame laata dhiilni wahii yaa'ee lagatime moo dhiiga jaraatiin walitti laaqame lafeen kun teessi ilmi maaliif dhume. Harri waan gaariidha. Ayyoolee keenya bitan kunoo harmee waan gaariidha. Nuti waan argamu gurraanii nagayaa dhiigaa garaa nasiisa yoomii rafee gatiisa. Amma dhageenyi dhaggeeffatu gurii gurraa fudhatu. Halkanii deemu malee waraabaa kophee hin qabu. Sabteeti fuudha malee gatii jaalanii diigalee sigaachan qabu. Seetumaan kubla malee sabteetii neema malee diinaa wajjin garaa waliif fayyaaduun qabu.
hin banne dhiininis bakka jiru jira dhiini namaan badu dachee keessa tura dhiinni ganna qanee diigee wal arkannaan numa tura malee hin badu abadan yaanii abbootiin dooggaa maymaakan wallee ijoollummaadhaa naan galle ture'an hammam yoo turellee dhiinni biyyee keessaa yeroo isaa eeggatee hin ooluu meeruunsaa murti guutootis meera dhiinni isaanii numa kana kuno meera dhiigasanii ijoollee isuudhaa katartarii dhuftan ilmaan aniyyaati akka gammoojjii dhuftan afran qallootis warri as jiraattan oromoon martinuu kutaa biraatirraa warri as dirmattan gaafii takkaan qaba akkanaa deebistan qabrii abbaa keenyaan hundi ni beekna abbaa guddaa hoomee eenyu gaafannaa abboon du'uun isaa eega dubbiin galtee mataa qaqqabachaaniitu awwaallate abbaan guddaan taatus dhima duuti isaa awwaalchalli dhabe dachii bal'oo keessa abbaan guddaan du'uus darbu hin jaamu du'a dhiiraa gaarii akka habajamu awwaalchi isaatis ganda keessaa miti bakka beekamtoota seena qabeeti dirree tana kun calanqoololaa seenaa dirree tanaa diris numa beekna beekaa utuu turree arranii dubbanna lafee abbootiidhaa kunurra dhaabbanna mee kottaa gaabbisaaf qodaa qarra dhaabna siidaa yaadannoodhaa siideessuudhaaf halkanii deemu malee waraabaa kophee qabu sabteeti fuudha malee gatee jaalalli siyyaleessi gaachanan qabu uteetumaa kobra malee sabteetiin deema malee diinaa wajjin garaa wal fayyaadun qabu gaafii calanqoo jarri gubbaa dhufnaan dhufana fadhanyootaa tullurraa lallabnaan bokkuun herregamee onnee rabnaan caayaan bakkaa kaatee yeroo roongali jennaan ilmaan bareedumaa waliin lallabanii abdullaa mootillee cinaa buusanii loolaniitu turan lubbuu wareeganii silaa maal godharree dubbiin babaaftee isaan harka duwwaa jarri hidhate madaafan dhaqqabduu eeboo yoo darbamte oromoon kudhee isaa onnee qomaaf lolte jarri sun fadhabaa baargamaa illee birmattuu ni dhufte deemetiin calanqoo akkasiin caltaate achii akka oromoon tadu abbaa biyyaa gabra namaa taate nafxanyaan gaafii ganda keessa galtee gooftaa keenya taate afaan keenyaa reessinaa baluu dhufte jaarsi gabbaar ta'ee jaartiin kennaa fuute jahannam akkanaa osoo addan citin bara dhibba gute haadha rabbi hamdii sun hundinuu haftee hamni dhumees dhumee kaafee bariiti daadeen malkannootaa qarreeffoon nafxanyaa irraa buqqaatee dubbii miila bahar achi buutee taate dubbii miila bahar sama gabaabaa Senegalese खिताब चाहती सिलेक्शन जाफर मेरा dhaggeeffattoota keenya kabajamoo torbaan dabree asoosama dubbiin miila bahar keessatti osoo ayyosiree fi ijoolleen ooyiruu galtu manaa wal mari'ataniiti garaanii dhibaaweeti jira. Bakariyaare namni dhibaaweef osoo daddachatti dhiiga dubbatanii ergaan Amir Abdullaahi dhufnaani Minilik ituu cabsee gama afran qallee sossoosaa hubatanii hatattamatti duuluudhaaf mari'ataniiti jiran. Durii aliyyaatii fi alaatii mooraa fogudutti hiraata nyaateeti halkanuma kana gama iyaabataa sossoosaa seeneesineeti gargar dhaanne ar'aaskaa achirraa itti fufnaatiin dubbii miila bahar kutaa lamadaa hulooti. Hamma duraa aara tahuu meewallaaluu tahuu asoosanii kophaadhaa tokko siraneeti hundinuu qaamaan wal jira qalbiidhaan baarii fi barraa ta'an namni ni haasawa ammoo if keessatti haasawan namni aara ni anaannata hamma murtiin takka kennamtee duula afachuu dadhabaniiti waacilan keessummachi qofaatu lubbuun qeensa ilatti galtee fi shakaraachaadhaa jira. Wanni keessummachi waxxannaa qabatte kana hin ta'in hundinuu hayyoo dhiigni itti cinca'ee hoggaa lolli tolee farda gubbaa taa'ee eeboo darbatee waraanu hoggaa waraanamee gadoo durraa waraananu qaafatee kabiraatti darbatu hoggaa waraanni dhiigaan cuuphatee harka keessatti mucucaatee bira biraa kutu hoggaa eeboo isaaf darbamte miliqee if bira dabarsu ammaas hoggaa eeboon arabaaf mididdee fardarraa utaalee baaraddaawee habaleedhaan seenee morma habalaku hoggaa mancaa guddee naanneeffatee mogolee xiqqaawu hoggaa ammaas cabsee galee gandara deemee geeraree horma guurratu hundinuu osoo hin yaadin if keessatti tatta'anii osoo rafin tatta'anii manaamuu eegalaniiti jiran.
eegaa amma tokko asoosaman boodatti abbaan burqaadhaa takkanaati isinitti gaba je'ee mala manatti deebise. Duubagaa jee abbaan burqaadhaa itti aansee duubagaa takkumaaf dhufnee takkattuma dhufnee jee namtichini amma kunoo wanni taate dubbiin galteeti yaa ambayyoo maaltu as aana jettan. Hoggaa abbaan burqaadhaa irraa bu'u Hadiiriis itti aanseeti yaa ummata Muhammad an dubbii kana duraan laal shakkeetumaan jira duuba baatuma dabarte kana keessaan shanan dhuggoo dhaqee as deebi'ee miti gaafasuu biyya oliitii tulluun lallabdeeti jirti ammaan tana akkuma sooressi keenya ja'anitti laal wahuma as aanaa qofa haasawinneetuma irraa dubbii tana takkarra ga'uudha qabna je'ee irratti qabeefi an ammoo tana dhibde takkaatu jira je'e jiraan anniyyaatiis halangaa dhawee ta duraati hamma diinni ituu cabsee ona qalloo kanatti gaxaaggatu rafuun keenyaas takkuma deebitee ammaas hamma dubbiin nurra qaartee daree biyyoo buutee nutti ol deebitu wal quba qabaachuun keenyaa dhabuun kunis baasuma ni haa ta'uti hubadhu malee hin hubuu jejan hin jaarsiniiti duramee dubbuma tana laal dubbuma nu galte tanaahu hubarraa fixanna takkitti keessummichi keenya kun osoo keessa nu ibse adilleen akkasuma na keessaa jetti ji'i dooginnoon alaa hedduu lafaa taa'u tokkos hoggaa baaru waa'e anilleen yaadni kiyya kanuma ji'i dubbachuu eegan abbaan burqaadhaa afaanii fuudheeti mee garaadha arraata kee deemaannaa qabiiti kiyya nama dhiiraa bar maqaa keetillee waasin gaafanneeti mee sadubbummaan tun tayoom dhalattee ta'uu isii je'iini keessummicha gaafateen maqaan kiyalleen Shariif Waariyootiin aan jedhani je'eeti akka nama manaamaa hamaa keessaa tureetti ammaan tan dammaqee hafuura dheeraa tokko darbe yaa Sheekh Abaadir nama jirta ga'ati je'e garaasaa keessatti wanni if birrachaadhaa ture sun hafuu isiidhaa haala ummataarraa hubannaan lubbuun itti deebite eessarraa eegalee akka odeessu xiqqoo itti yaadeeti lala bar dubbiin tun eega biyya keessatti dudubbatamoo eegalte bubbulteeti jirti jidduudhatti ammaas osuma eeggamtuuti irraanfatamtee hafte dirree baatee immoo mirkanaa'uun isiidha gartee ganna dabre kana keessa akka jaanitti gaa eega isiin tun gartee hoggaa himan eega arsiidhaa fi baalee cabseas cabsuu isaa beeynaan miile Amir Abdullaahittis gad ergeeti osoon sittin duulle osoon akka arsiidhaa san sin goone nagaan gabbarii yoo gabbaruu baatte immoo yoo gabbarte sin tuquu gabbaruu baatte immoo eeggadhu je'eenii jaan gaa hichitti warra mootiidhaati nuti waa keessallee hin beeynu hoggaa himan Amir Abdullaahis hin gabbaruu jeeti qondoo qunnaa tokko ergeefi jaan waraanni biyya akka barbaree tanaatti nama gubaa jechuusaati je'eeti Minilikiis qunnuma inni ergeefi saniin xaafii itti guutee ergeefi jaan kiyyaas akka xaafii tanaatti hedduudha jechuusaati beeyte osuma gaa biiti tana haasoftuuti amma kun ituu cabsuu isaa dhageenye maal gaa hoggaa keessummichi fixatu bakar waareedhaa akka aadaa isaatti anfarroo isaa dheertuu san foo'aadhaati ambayyoo amma wanni galtanitti galteeti wanni odeeffachaadhaa ooluun galle wanni taatee jirtiiti ankaniin boo'uun matuma keenya kanaa huwe numaatu if dagatee if tuffachiise osoo gaafa arsii fi baalee waggaa meeqa guutuu lolusan itti dirmanne jarri dhaytaawaan kun as ga'uu dhiisi achii huuni baafna turre amma wanni gamaa gamana jennu hin hafneeti gama hundaanuu ergaa gadhiifneetuma haa dirmannu je'ee yaada dhaddachaa hafaffaca'e fuullee takkatti lulleesse abbaan burqaadhaatis yaada bakar kana deeggareeti golgolaa'uu garaanni dhuga baananiiti gaafa arsiidhaa fi baaletti
aanulee intala dhummuugaadha harma muree gurraacha haati deeyse harka muransan osoo itti dirmanne tun hundinuu hin jirtu ammanumaatu qaawa baneefi amma wanni asxaanaa ilmoon car'aa takkalleen osoo qa'eedhatti hin hafne itti duunudha kanaafuu maa yeroo ajjeefnaa miti mee damiin tureedhaafi garaat bakar khabiira aadanii wajjiin tahaadhaati gama gammoojjii anniyyaattis ona alaa kana keessattis garayyutti mee ergaa jilba gurraa bobbaasa edanuma haa waliin ga'anii dhufaniiti gaangota fe'aafi boru mooraa fugugitti akka wal geenyu haa godhani ji'ee dubbii muree gargar ka'an. Bobbaate halkan tokkicha kanatti gaangotaan ona alaa fulaan ergaan anniyyaatis bariisaa irratti laga buqqaa tirtiraa tarkaanfatteeti jirti. Lallabaan tulluudha ammoo dabbaalii fi fiiq raammisii fi fadis jittuu mana iyyuu seenteeti bulte. Hoggaa lolli labsamee hatattamatti birmachuun barameeti jira. Waatarootaa fi gaammeen gurguddoon faaduu isaanii qofa fe'ataniiti eeboo isaanii luqqaafatanii hoggaasuma karaa bu'an. Kanneen hafan ammaas galaa qopheessaniiti borumtii jala dhaqan. Dubartoonni ammaas bobbaa sadeessaadhaati ta'an. Haaluma kanaan mana biyyurraa bobbaan duraa edanuma sossooteeti jirti. Hoggaa bakar waareedhaa iyyansa lukkuu irratti gaangeesaa qabxisaadhaa mana isaa ga'u aayyo siree fi ijoolleen hirriba keessa turan. Harratumee dammeesseeti seene. Maalisa har'ammoo dhaamsalleen ergitu jettiin aayyo siree dunququudhaan ijaa xaawwachaadha. Mee ijoollee hirriibaa kaasiitii eebooleetiyyaa takka siree kana gubbaa horanii haanaa buusanii jee garaan siree ibidda gubbaadhaa ol eegaa. Maali biiti nagaanii maaltu dhalate jetti aayyo siree rifattee akka waa jiran ammoo galteetiifi jirti. Aayyo siree dubbii hundaa'uu garaadarraa hubatteeti ijoollee hirribaa kaaftee fi galaa qopheessuudhatti kutte. Hamma garaadaa fi guddaan isaa xiqqaan eeboolee sireerraa buusanii habalee jalkaa keessaa baasanii qiranatan aayyo sirees dubra kaafteeti bachuu waa xiqqoo daakanii jajii goggogaa jirus micciiranii muka dawaadhaatii fi moora ijoo akii namaa madaawanillee ifiin shaffeeyyaniin qopheessanii qanqalloodhaa fi qandii takkatti qindeessanii fixataniiti jiran. Mana bakar waareedhaa keessaa ijoolleen gurguddoon isaa lameenii fi mucaan eessuma ta'uuf ha'ooluu galu bobbaa borumtii boruu akka ta'an dhiirti hafte nam tokko kabeera keessatti hafee galaadhaa fi dubartootaa wajjiin duukaa dhufu malee iftaan akka sosso'an wal ramadaniiti bulan. Faradoon garaadaa sadeenis bariisaadhaan fe'aman. Bakar waareedhaa ofoo jilbarratti muraadhaa tan ifii hodhate san kaayyatee qamisa abujadiidhaa kan adaree biyyoorraa bitate san gubbaadhaan halloo qeerransaa uffatee sabbataan garaa naanneessee hidhatee handaara gammaa booraadhaa matatti kaayatee habalee laddaatee eeboo harkatti qabatee horma fardaa magaalticharra taa'ee ijoollee isaatii fi orma gandasaa ifitti dhaabee ganamaan mooraa fuuggaru abbaan burqaadhaatis hayyoo hidhatee dirree dhagatuulidhaa qopheessuudhatti jira. Aadaa dur keessatti hoggaa duulli tokko ta'e lammiin hundinuu addeera duulaniin mata mataadhatti dhagaa tokko tokko darbuun beekamaadha. Kunis lakkoofsa nama duulee beekuudhaafi gaafa duularraa galanis tuulii duraanii maddiidhatti dhagaa biraa tokko tokko namuu darba. Kunis nama du'arraa hafee gale beekuudhaaf jedhama. Kanaafuu amman kana bakka dhagatuuliin jirtu hundattuu dhagatuulii lama lamaatu wal maddiidhaan dhaabbata. Warra gammoojjiidhaa malee warri baddaadhaa qorraarratti dhufuu eegalanii jiran. Harayyuun dhufeeti walitti ida'amee waliin seena. Ammiti duula gaafasii haala galaanaa tokko qaba. Akkuma bishaan caancoo hundarraa walitti ida'amee wal fudhatee guddachaadhaa dhufutti duulli gaafasiitis yommuu kophaa mana isaatii baheeti hamma gandaa walitti ida'amee haraa bu'a. Lakkuma gandarraa fagaachaadhaa deemanuun bobbaa ganda biraatiin walitti ida'amaadhaa lakkuma karaan walitti ida'amuu fi walitti deebi'uun wal fudhachaadhaa duula guddaa ta'anii waliin timan.
hoggaa aduun gaggaragaltuun hammiyyaatis warra miilaa malee hafaadoodhaa duruu dhufee dhagaa darbe hamma dhihaatti wal jalaa dhaafamaadhaati sayliin takkarraa hamma cibirraadhaatti bakka sadiitti wal jaaranii fixatan akkaataan muuxannoo isaaniitiin ajajtoonni sadarkaa hundaatiis ramadamaniiti miseensota isaanii lakkaawwatan abbaan burqaadhaa taligaa keessaa akka gaggeessu godhaniiti arabaa wajjinis takkara lama lolaadhaa waan gurraan galee jiruuf bakar waareedhaa abbaa duulaa guddaa godhatan mooraa fugbitti hiraata nyaataniiti saylii takka bakka sanitti dhiifatanii halkanuma kana gama yaabataa sosso'an. walgeetii duulaatiif yaabata wanni filatamteef waa lamaafi kaduraa lakkuma ol siqaniin lafti dachiin gaarranii fi baddaa waan taateef waykiinis muddee keessa waan taateef qorriti waan hammaattuufi lafti qaalaa gabirri bal'oo qabdu ammaas yaabata waan taateef jecha taanida ammaas duula buqqa'ee dhufu kanaaf bishaan gayaata qabdu haroo hara yaabataa waan taateef jecha abbaa dhuha qobsuma qopheessee keessummaa simatu waan hin ta'in habra halaalarraa dhufee duula ona nooleedhaati nooleen tulluu baha yaabataa gubbaa qubatteeti duula faana biraa eeggatti isaanitti aansee ammaas jaarsoo fi baabbileetu dhufee tulluulee hibba yaabataa gubbaa qubate duulli bakar waareedhaatis halkan guutuu deemaadhaa buleeti bariisaa dhufeetis addeen gaara mul'ataa kanaani gaara gana lixaa gubbaa qubate bobbaa xiqqoo caphayituu irraa gaffacaate takkaa fi shanii abdullaahi mootiidha tan amirticha dabaaltee hara afaan jirtu malee saaree yaabataa duwwaadha hamma bobbaan gaayyurraa galtutti ilaaloo gaara qullubbiidhaa gubbaa ifirraa haayaniiti wal gamaa gamana as gaara gaarraniirra qubatanii diraadhatti wal eegan guyyaa daggalti duuffifamtee mukkeen osoo hin ta'in kan ilmaan namaa biqilchite fakkaatti alaalaa daawwatuuf waqaanaa jahannam keessaati fakkaata hundinuu akkuma jaarma isaatii fi akkuma walitti dhalaa'uun daasa isaa keessatti ibidda shidashaadhaati wal mari'ata warri akka manguddoo lafa bubbultee dargaggoota walitti qaqqabaniiti akkaataa gaafa arabaa itti duulan tooftaa lolaa eenyummaa diina ammaan tana dhufe jedhameetii fi daangaa lafa oromootaa odeessaniifi aalimman tokko tokko hanga warra kitaabaa yaammataniiti haqa ifiirratti loluun waan ifiirratti dhumuun akka kitaabattuu jirtu haasawaniifi daasa tokko tokko keessaa sagalee sibiila qiranamuutu dhagaya dahoo garii keessaa ammas mirri isaa garaa nama rooraaftuutu dhawwaaqa guyyaa duraa ergoo bishaan waraabdu tan hararratti wal gartu malee isaan kana yoo taate malee wal qunnamtiin dhorkaadha turte hogganootiin lamni hundaatuu qubsuma duula isaanii keessa beeraa takka waltajjii godhataniiti duula ifii to'atan biyya kana qe'ee ol qaqqabatte qarqartuun sunneen gaaraarra tatteessee battala qabattee jirtu hamma fardoon isaan bira geessu eeggataniiti dura baanii dhaabsisan maaliif akka dhufanis gaafataniiti faradoo irraa qabanii nam tokko godhanii fi ol qajeelchan osoo soban dhaabbatanii dacha'anii hotan ergaa abdullaa mootiiti turan xiqqoo booda ammas fardi adiin tokko gulufaadhaa dhufeeti haruma reefuutiin ol qajeele qarqartuun kanaas dhaabsifteeti farda irraa qabdee ol gaggeessite hoggaa ergaan lamadaa kun dhufu bakar waareefaan daasa isaanii keessatti wal ga'aniiti waa'ee ergaa duraan isaan wal mari'achaadhaa jiran xiqqoo dhibaaweeti ati hoo eessarraayi jeeni bakar waareedhaa namtichaan duulan ol kanarraayi na ergan jeeti deebiseefi namtichinis qubsumti teessanoo tami jeeti gaafate bakar ammaas kono tagamaa tanas sallaal jeeti wirtuu haraan gamaatti achi qubalaate ergamaan kunis tole hoo maal ja'an namootni hammi mataadhaa kun gartee walitti dhufneeti silaa yaada wal dabarfanne ja'aniiti je'ee namtichi osoo hin fixatin akkasin jenneeti ergaan abdullaahi mootii takka isin geessee isinoo je'ee gaafate bakar afaanitti muree wannummaan daddafanii kadhatti nu erganiif osoo isaanii waliin qunnamne duratti nuti gartee hammi keenya kun hammi hoogganu kun gartee hangi mataa haa wal garru tajattuufi baana jee namtichinis if maddeemi mil'achaadha bakar waareedha haaya humaa mannin dhillisu
je'eeniti. Mee amma eessatti haa wal garruu jaan je'ee gaafate. Amma dura gaa hamuma nooleedhaatii fi alarraayis manguddoo abbaadhoo qofa. Ammas jara ifuu tokko qofa ka wal ga'e. Isaan kun gaa wurtuma laalnuun gamaa taanii gartanii tan ejersa guddaa duubaa tana tana gartee dhangala'aa duubaa saniin jiran dooyaa takka qabatanii achuma ta'uu ooltiire je'een namtichi ergaadhaatiis. Bargaa ammumaan tana waa xiqqoo si duratti asii yaa'anii bobbaan hundinuu galteetii hoogganootiin hoottaa jaaniitiin waamanii. je'eeni bahar ergaa Abdullaahi mootiidhaa tareefuu san baanee. Akkam jettaniiti gaggeessan duuba isinoo. Namtichinis bahar gaafate. Bahar waareedhaa xiqqoo dachii eegeeti qoshee bunaatan lakkaawsan harka keessatti qocomachaadha. Mee namaan nurraa hafee gama galgalaa haanuu taatuu jenneetuma gaggeessine nuti je'eeni. Lakki gaariidha gaarii gootanii jee ergamaan nooleedhaa kunis bahar waareedhaa buna lakkaawuu fixateeti. Amma gaa haanuun achuma haadheenu je'ee alaa fi anniyyarraayis nam tokko tokko fudhatee Khadir Aadamii fi Orfoodhaas hidhatee namticha ergaadhaatii wajjin kutan. Baharfaan dhaqan duula hundarraa ummatootiin wal geesseeti jirti. Hamma warri ammaan tana dhufe kun shilchoo takka suphaaxeessan warri reefu dhufe maddii takka qabataniiti akka guuza galfataatti mirri isaa akka jeekkaraa takka wal jalaa qabaadhaa iyya daleessan. Yaa citaa laga gamaa haamanii ajjeeranii yaa gowwaa ilma Oromoo yaamanii ajjeesanii. Ja'a murni maddii takka. Eelanii timaabari eelanii timaabari een arkee himaabari een arkee himaabari. Ja'ani murni maddii isaaniitis hoggaa murni duraa deebisee naa arkee himaabari duutite himaabari je'een kunis jalaa qabeeti. Yaa bal'aa ilma boobaa duutite himaabari je'ee deebisaafi hoggaa kun ammaas yaa galmoo ilma kormoosoo duutite himaabari je'ee deebiseef murni lachuu bikka takkaa ta'aniiti. naa arkee himaabari duutite himaabari ja'anii goolaban. Ammas jalaa qabaniiti firii walaloodhaa tabiraatis itti da'aa wal jalaa darban. Hoggaa bahar waareefaan shiilchoo nyaatanii harkaa xaawwatan. Duubagaa je'e jiraan nooleedhaa laagaa haa xaawwachaadha. Silaa'uu haa jennu malee wanni wal yaamneef garaan keenyaa'uun wa beekaa waan hafeef manguddoonuu kunoo mirri isaadhaa fi geejee karaan keessa baateeti jirti fixxeeti jirti. Manguddoon tatteessitunuugaa bardubbatteeti jirti jechaadha. Manguddoota teessee mirri isaadhaa turtetti achi ija mil'ate. Maarreengaa marii qabduu hin ajooytu jaaniiti mee dura teenyaaf wal garreeti akkasitti Khabiraatii wajjillee mari'anna. Kana jeetiin gaa anilleen asitti isin yaammadhee hennoolee bakka bu'eeti jee jiraan nooleedhaa marii eegalchiisuudhaaf. Jiraan jaarsoodhaa manguddichi arriin aannan fakkaattu qal'aan dheeraanii fi kan akka fuula guuruu fakkaatee jidduu lafaa tana taa'u tokkos itti aanseeti. Dubbiin teetiiti waa isinirralleen beeku wanni gartee maddii daddeemnuufis waan jirtu akkamitti akka duulluu fi eenyu akkan hoogganu
eenyumata akka godhannu dura nuti hanqi Oromoo kun osoo wal mari'anne anilleen gaarii na fakkaatti. Jaarsoo fi baabbilee bila wajjillee gaafa ol yaanu bishaan diimaarraa kaafnee amma daree biyyoo jalan bahinitti tanuma wal mari'achaadhaa baane. Jarri fadis garaacha baay'eedin dhufuunilleen mariin isaanii tanuma na fakkaatti hangama kiyyaan. Ji'ee dubbii garaa dhoose. Damiintichi baabbilee gurraachi mataa luccaadhaatis. Yaaboo namni guyyaa bofa arge. Halkan teepha dheessa jaaniiti. Dubalaal fagoodhaallee miti. Yoo dargaggoota tokko warra maanta nu keessa tattaa'u uummata gurraa taate malee nu hundinuu ni beeyna. Wagguma 20 dura Arabni badhaasaan isinii fideeti kottaadhaa fi fudhadhaa jedhee nama keenya akka mitiidhaatti buqqa'ee dhufe san akkuu namaa san akkatti murru godhee ni beeynaa miti. Ka buqqa'ee dhufe daree biyyoo tana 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 ka buqqa'ee